kabajamtootaa fi hordoftoota gammadaa shoo torban kana akkam jirtu nageenyi badhaadhaa jajjaboo isiniin jenna gammadaa shoo kan torban kana eegalee jira gammadaa shoo jaallattanii nu daawwachaa waan jirtaniif yaadaaf gaaffii qabdan hundumaa nuun gahaa waan jirtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna torban kana ammoo ji'oottan darban kana keessa sagalee waloodhaan dhaga'amaa ture sagalee jecha tokko waliin namoonni dubbachaa kan turan ayyaantu sagalee jedhu ture ayyaantu gama TikTok akkasumas gama miidiyaalee hawaasaa Facebook fi kaan irratti justice for ayyaantu jechuudhaan sosochii miidiyaa hawaasaa hedduu fi akkasumas immoo haqni akka argamu haqa ayyaantuudhaaf namoonni falman hedduun dubbachaa turan maarree yakka akkasumas gocha suukkanneessaa ilma namaatiif keessuma shamarraniif hin tolle gurra namaatti dhaga'uufis hedduu nama suukkanneessu kan irra ga'e obboleettii keenya ayyaantu gara gammadaa shoo affeerranne rakkoo akkamiitu irra gahee ammoo sadarkaa maalirra jirti fuulduratti maaltu yaadamaa jira kan jedhu ayyaantu waliin mari'achuudhaaf gama gammadaa shootti affeerree jirra hanga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. nama gaddisiisa mandheen faayilichaa faayidaan ala ta'eera bu'aan dadhabbiisaa faayiloonni garuu caalaatti ammayyaa'anii fayyadamuufis ta'e qabatanii deemuuf mijataa ta'anii si'aa'ina ajaa'ibaan harka isaa seenaniiru Itiyoo Teleekoom. qorqorroon holotaa qorqorroodhaa oli warshaa qorqorroo holataa. ayyaantu bagana gaan dhufte bagana gaan cheers jennee gallu egaa ayyaantuun maqaa baay'ee beekamaadha maqaa baay'ee bareeda maqaa oromooti baatii darbee kana keessa ayyaantu siin jechaa turanii namoota hedduutu haqa keetiif falmaa ture keessumaa justice for ayyaantu jedhamee haashtaagii faa uumanii gama TikTokii kanaan immoo fiiltarii ayyaantu jedhamu wayi dubartoonni dhiirri namni hedduun uumee irratti hirmaachaa ture namni hedduun dhaadhessaa ture rakkoo sirra ga'e kana yeroo sana baay'ee si argachuudhaaf akka balaan kun sirra dhaqqabeen xiqqoo bubbullee si argachuudhaaf baay'ee yaalii gochaa ture garuu rakkoon sirra ga'e rakkoo xiqqaa miti yeroo dhuma sana gara miidiyaatti wanna si dhiyeessuu danda'u hin turre si argachuu hin dandeenye amma akka carraa taanee wal argine bagana gaan dhufte shoo keenya meegaa daawwattoota keenyaa fi xiqqoo akka ifa ta'utti fuulli ayyaantu amma mul'atu kuni fuula sirrii miti fuula ishee kana harka ishee kana rakkoo akkamiitu irra ga'e ayyaantu jennee daawwattoota keenyaafis ifa akkati gootee eegaltuuf. ani maqaan kiyya ayyaantu Mustafaa Taayyeetiin jedhama. Kaniin itti dhaladhee guddadhe magaalaa Kombolchaati. Kaniin itti yaalamaa ture hospitaala Harmee kan jedhamu caffee achitti yaalamaa ture. Ani adagaan kanarra ga'e kan asiidiiti. Ammatti illee asiidii kana kirara isaatii fi maal akkana ta'e illee hin beeku waan ajaa'ibsitti ta'urraa. Amma ani kanarra raawwate abbaa mana hayyaati. Eega walitti dhufne amata 8 daa'ima lama wajjin urrannee turre daa'imni lameenis dhiira lachuutu tokko amata 2 tokko amata 4 guyyaa 4 halkan sa'a 9tti jechuudha hawaanni kun irratti raawwatame. Guyyaadha moo halkan? Halkan
Okay. Guyyaa arbaati guyyaa isaa arbaa oollee hagga namni hamsaa jechuudha. Saa sagalitti halkan narraa raawwatame. Ani hojjettu mootummaati. Waajjira geejjibaa keessa aanaa humbilchaa ittiin hojjechuu ture. Sanumaafuu ani isa kanaa wajjin ganamallee jechuudha. Faxara wajjin nyaannee manarraa wajji baane. Deebisnee laaqanallee wajjin nyaannee manarraa wajji baane. Mucaa kiyya koo waggaa afurii karaa oolmee daa'immanii kana gamasiin geessa. Mana barumsaa galchee jechuudha. Innillee mucaa san fuudhee deeme. Anis laaqana san wajji nyaannee ka'ee anis karaa hojii deeme. Zaan hojii galullee naaf bilbilee ture. Maallaqa nu kan jenneen maallaqa nu kannee ture. Yeroo sanitti bakka hogguu mana galtee ijoollee ani akkootiyyaan nu guddisee beekta. Akkootiyya bira ijoolleen tiyya oolanii hogguu achitti galtee naa dawulinaan jogguu mana galtee haa jeeti mana galee dawulee fi tiyyaan gallee jira bakka waan boru silaa ani waan hin hojjettu ta'eef waa hunda ganama hogguun deemu halkan waan qopheeffannee halkan waa hunda qopheeffannee jira hoottu jeetiin isa yaamee jechuu dawulee dhufee hiraataas nyaate anis nyaadhee wajjin bakka anti dadhabeetiin ture irraa karaa mannaaraa kan akkana waan akka mucaa takkumurraa ollee dadhabeetiin jiraanii rafa jeetiin isaa taa'ee sirkii laaqu hiraata hojii nyaannee biraa rafe. Daa'ima kiyya lachuutis fidadhee daa'ima lachuu ana wajjin akkana ciisu jira lachuutu jechuudha. Amma hogguu waa xiqqasha ture kana keessa halkan tiriqni baduu isaatillee eegaan dammaqee yaadadde malee tiriqa ifaan osoo jiruutiin rafe bira inni osuma taa'u jechuudha. Zaa sagala hogguu ta'u halkan keessa mataa kanarratti nanaqame jechuudha asiidiin kun. Hogguu nanaqe mataa kana keessa akka shigiree murutti nagaddeeme jechuudha. Alla gubadde jeedi lafarraa ka'e. Gubadde maaltu na dhufe jee gizeen akkana godhu mataan kiyya akkanuma fuudhanii akkana gizeen godhu. Maal taate naan jee alla harfee kiyya gubadde jeetiin akkanatti isa qabe. Yoon gubatte ganaa gubattaa naan jeeti asirraa naareen naggannaqe. Hogguu gannaqe wayi maal mana naqu jetta jee hirriiba keessaa hin ka'e. Osoo akka abjuu wayii faasitti hirriiba keessaa hin ka'e osoo immoo hirriiba ala osoo rafutti hin jiraanne taate xiqqollee ofirraa hin tiisa ture. Hanga kana ija tana keessa jechuudha. Harkaan tuqee duruu ija tana keessa nanaqe jechuudha. Ijjitu nama naan agartu anaaf. Naa bakka hogguu kana qabaddeetuma kana gadhiisee fi harka takkaan ulaabane jechuudha. Zaa sagal nam tokko rafuu jiranii nam tokko nan dhageenye. Iyyee nam tokko nan dhageenye. Hogguu warri ollaa kiyya kana cinaa mana iyyanii hirriibaa kaan inni fagoo baafatee kute. Ani hanga kana xiqqoo manni akka hojii tana guddistee fi eessuma kiyyaa jira. Abbaas Abdurrahmaan Jaaniini jaartii isaatii jira Oromiyaa Xaayir Jaaniini jirti. Hogguu kana madda keenya xiqqoo narraa ollaa warra keenyarraa fagaadhee hin jiru beektee bakkaan kireeffadhee galu. Iyyaatiin dhaqee harka lameenin akkanatti karradhee jechuudha. Alla gubadhee balbalee jee. Hogguu hulaabananii naggabbaan ani bifti tiyyan jiru karaa bineensaa jijjiirameetiin jira. Yeruma sanattuu jijjiiramee jira. Bakka nan beektu yoo dhufte na dheessite. Isiin jaartiin eessuma kiyyaasan Abbaas Abdurrahmaan siin joobsan hoggaa hulaabantu anaa miti ijjitee deebitee jechuudha. Osumaan ani deemuuti uffataan ani qabu dhabdhabjee narraa bu'ee qullaan jira jechuudha asii waliin akkanatti. Cicciteetu dhabdhabjee bu'ee jechuudha. Kana rifeensi kiyya xiqqoo dheeraadha. Amma rifeensa kiyya kana yoo agarte haadamee jira. Hospitaalaan irra haadanii jiran hin qabu rifeensaan ammoo. Amma rifeensa hin qabdu. Banuun hin danda'a banees agarsiisu. Amma ani hin qabu ture laa. Kana keessa akkanatti akkana na seenee ture. Kana hogguu afurnarraa haadaniiti shaneessa amma biqiluu isaati kun rifeensa kanarraa. Amma biqilaa jira jechuudha. Amma kanarraa duuba kiyya kana yoo laalte kanatti. Kanaas akkanatti hin qaba. Kanarraas akkanatti akkana na gubee jechuudha. Kana hogguu nan hulaabanee iyyaa gaddeemu san duyda kana keessa gad. Kana keessa gad jira. Hulaabanee iyyaa hogguu nan gabbee akkan na jala facaasee kana hudduu duuba kan rifeensaan gasseene malee. Eegana booda kana harka kiyya kana hogguun akkana rifeensa godhu san rifeensa gidaan akkana rifeensi akkanuma bu'ee jechuudha guutuunsaa. Guutuma sirraa akkanuma bu'aa. Yeroo san hogguu hospitaala osoo hin geenye jechuudha harka kanarratti nama rame rifeensi achi dhaqeetiin gaama eessumni kiyya san maal taate naan jee alla arifee asiitiin na gubee hin jeen
Bartee gaamma waan. Asiitii kana ta'uusaa amma dura anaan doorsisee ture guyyaa tokko jechuudha. Anaan doorsisuun tun gaafas naan doorsisan facaasee tureen saalaan. Fidee dhufee ture kanaan dura. Ijatti hin finne. Anaan bakka hojii jiru dhufeenni natti bakka hojiitii na yaamee waliin baanee bakka juuza dhuynutti xiqqoo turtee takka baatii 5 dura walitti aarree ture. Baatii 6 san osoo ati akkana biraa kuttetti na deemuu baatte. Ani barbakkaati jirtu barbaadee fideetuma waan kana waan asiitii jaamu tokko sirna qoohee naan jee. Gosti keetii fi namni keetillee yoo walitti bahe fuula keessiin deebisnee naan jee. Woy ati akkana na gootee ati sila akkas na gootee jiraattaa hin jeen. Ani asiitii maal akka ta'e hin beekuu si yaadannees. Ginja gocha sanii tokko hasaa'ee basaati hojjetaa jiru mi'a naaf kanne haayee jeen. Lakki bar facaasee jeen guduranii godhe jeetiin ni bitadheetiin godhe jeetiin yaade eegeesi anaa wajjin walitti deebite bakka dhaiseetiin jira waan jaamu haasee jechuudha. Inni saayibni isaa san xiqqoon akka nuti du'uu jeen lakkii bar facaaseetiin jira jeen. Innaa jechuun ani takkaa jecha kana naan jeetis hin beeku sammuuti keessa ana baduu dide manni kun. Qaamni kee garuu gaafa gareessuma beeksisa rirrifaatu takkaan qaba torbaana san dura jechuudha. Nagee waliin qabna hanga kana hojii rafna hojii haana hojii nyaanna hojii dhuyina waa hunda ijoollees mana barumsaa keessa dalageetis mana surbaas nu qabna jechuudha. Yeroo san keessa rabbiin kiyya dafee jecha kana naa fiduusaa anu ifiin ajaa'ibe. Ture wanni kun gaabaatee 5 dura jechuudha. Sammuutii keessa akkasitti haana fakkaata. Hogguun ani iyyaa mana eessuma kiyyaa san dhaqee narraa baneeti fiigeessuun naqiyyoon ulee takka qabatee jechuudha. Abbaas kanees hin jiru kun. Amma isarra xiqqaati. Fiigee maaltu jiru wanti akka hin jiru. Us hogguun naan jees numaan isa bakka anaasoo keessa. Us bakka ani jini naan jaa. Ani gubadhee balbalee malee waan takka waan hin jiru qabu. Hogguu jaartiin eessuma kiyyaa tun Oromiyaan tun bishaan fuutee nanna gudeemtu warri ollaa warri na jala dammaqee dhufe itti naqeen bishaanii fi ibiddi waliin ta'u. Jaanii irraa qaban jechuudha. Yeroo sanitti osoo bishaan nanna qabee ni daddamadha ture laa. Inni kun bishaan barbaade jaan. Qaqqaba ittiin naqini jaaniin. Xiqqoo afaan kana keessa bishaan balbalte yoo bishaan dhuginaan jaan. Ni didee yeroo sanitti bishaan dhuguwa. Inni eddaan xiqqasha afaan kana keessa naga bu'ee jira. Asirraan akkana naga bu'ee kun laalama. Akkana akka jiru kun akkanatti dhufee afaan kana keessa xiqqoon seenee jira. Hoggaa kana abbaan kiyyallee Mustafaa Taayyee namni jaamu. Halkan zaasa galatti itti dabulanii mucaatee akkana gubattee jirti jaanii itti himanii karaa irratti beenee jechuudha. Eessuun kiyyasan fuudhee buufata nageesse. Hanga kana daa'imni kiyya zaasa gal bineensi fuudhu baatuun beeku ala jiran jechuudha. Daa'ima kiyya isa xiqqaati irratti waan dhukkuba tokko nimooniyaa waan jaamu takka qaba mucaan kiyyeessan. Asii fi miila kanarratti bu'ee jechuudha. Asiidiin kun. Daa'ima keerrattis. Daa'ima kiyyee isa lammaffaa. Silaa si jala rafanii. Asii fi asirratti isa lammaffaati irratti bu'ee jira jechuudha. Hoggaa lamaati immoo mucaan kiyyee kun. Achuma hospitaala achiitti deddeebisaniituma buufata achitti deddeebisanii irraa yaalan jechuudha. Hedduu baay'ee oowwituu qaba beektee. Inni qofaa jedhan huccuu oowwituutti haa'ee raffisa isa kan. Asii fi asirra bu'ee jechuudha. Waan ajaa'ibsitti ta'u inni guddaan ammoo taa'ee ilaalu jira gocha kan. Yeroo buufata keenya san poolis xaabiyaa teenya san fuutee bakka inni itti baratu fuutee poolis xaabiyaa geessee qorattu mucayyoon kiyya dhugaasiif himu. Ani immoo yeroo san inni hogguu si himullee baatirii moobaayil qabsiifatee nan naqee siin hin jenneen ammoo daa'imni kiyya immoo baatirii moobaayil qabsiifatee maamaatii ibiddatti naqee siin jira isinni hoggaa afurii. Ani kanarratti hogguu san eessuun kiyya san fuudhee naan deemee abbaan kiyya Mustafaa Taayyee kajaamu sanis karaarra dhaabbatee eegee walii makiinaa takka fudhatanii jechuudha. As caffee bakka jaamu tana harar na fidan. Achitti hogguu na fidan namni mataa kiyya kana harka hin jiru. Ijuma tana naa dhaqqabu eegalan. Osuma jaanii tuni ammoo narku bakka. Takkittii kana qofa naa baate jechuudha yeroo sanitti. Eegas isa kanallee harar gala achi yaaman isa kana. Eessuma kiyya kan namni hojii dhufe kan ani xiqqaan na fide inni harar waan jiraatuuf eegas harar inni akka dhufe bakka yeroo san namni ijuma tanaaf bakka dafee naaf dhaqqabe eegana kanammoo nagarre. Eega bakkaan ani ciisu. Mataan illee waan sirra jiruuf namni baay'ee agareen jiru. Nama bakka dafanii dhuma doktoroonni dhufees ijuma tana na dhaqqaban jechuudha. Ijuma tana na dhiqan dafanii na dhiqanii bakka tun hoggosuma yeruma sanii baddee jirti jechuudha ijji. Eegas booda narsii takkaa jira. Doktarri kiyyallee akkasuma jira narsii achi kan jirtu hundallee ni galatoomfadha. Hedduu akka wanni kun sammuu tiyya kana keessa na gadi hin deemne.
anaaf mokkoraa turan akkana du'uun qabduu isii himtuun bakka wanni kun seenuu jira jee asirra yoo laalte immoo asirraan lafeen na mul'ate lafee callaan jirti moggoo kana godhe qalau jettee jechuudha lafee tanaan na mul'ate asirraa foon na fuudheetiti asirra godhee jechuun hangeessi meertuu hin dhiisu jee narsiin tiyyanii ijjiti bakka narsoonni achi keessa jiran amma tiyya godhadhee yookaan narsoota achi keessa jiru isaan mucaa takkaa jira tigisti jaaniini narsiin hedduu dhagaa isaan akka dubartiitti isii takkitti jira beektaa wanni kun deemu jira dooktara jetteeti footoo kaastee maammii ergiti bakka gubata asiiti gubee kan irraa kaasii wanni kun baruu sogguun adiqaan deemu jira jaan isaan cufti gabbaanii waluma mari'atan kana kaasii doktor kanumarraa kaasii bakka arabbi sodaadhachi boodaateessu jaanii eegas doktara kiyyallee naa gorratamu doktor guruun jaaniini dafee jechuun naqee mana opereeshinaa narraa kaasee isaa siidiin gubeessan eegana booda jechuun narsoonni kiyyaa hedduudha dafaniitiitii narraa dhiqanii akkaan ammaas opereeshinii lamada seenee foon asirraa na fuudhee tafa kanarraa kanneen irra cuqqula jechuun mataa kana akka inni na keessa hin deemne godhe kanneen keessa asuma keessaa ammoo bakka gadi bakka rifeensi kun itti biqilee keessa kana dho'isee jira kanneen akkanatti tafa kiyya kanarraa fuudhanii harka kiyya kanaas ammoo oggoo agartu tafa kiyya kanarraa fuudhanii kanatti akkana cucukkulan jechuun akka inni baay'ee madaa'ee wannaan gadi hin seenne godhamee jira. Amma harki kee kun kan amma akkanatti mul'atu kun kan fuula keerra jiru kunis waan madaan qabu miti amma madaan qabu amma gogee jira. Foon asirraa fuudhamee asirra waan qabameef amma goggogeetuma jira qaamas yaala kana alla ni barbaada waan jaamuu jira achi riivarii barreessa. Amma caalatti kan miidhaan irra ga'e ija kee gamasanii ija kee gamanaallee ni bu'aa miti ree? Ija kee gamanaan ni bu'aa funyaan kiyyallee muramee jira. Qaawaan qabu? Qaawwa xiqqasho qabaasee xiqqasho malee muramee jira. Gurri kiyyalleen akkuma agartu kana muramee jira narraa. Kan garasiyo? Kan garanaa bahee jira. Kan garasiyo. Kan garanaa kana yeroo isa waan akkana ciisuuf jiru dura kanarra waan beeku dooktara kiyya keessa deemeetiti wanni kun nama keessa deema beekte muramuu qabaa jee funyaan illee muree gurraas muree jira. Ijjiti yoggusuma warra baay'ee miidhame kanarraa muranii jechuudha. Kana dura gaa otoo rakkoon hanga kana abbaa manaa keetiin sirran ga'een dura abbaa manaa kee wajjin akkati jettee duraan xiqqoo walitti buuneera jette hariiroo akkamii qabdu turtan garuu namoota abbaa manaa fi haati manaa waliigaltee qabaatu yeroo tokko wal dhabdeenis numa jiraata. Namoota baay'ee waliigalan jedhaman keessa jirtu moo namoota waliin galle keessa jirtu hariiroo akkamii qabdu turtan guyyuu yeroo jiraattan jechuudha. Yaa'u dureen waliif galla inni wanni inni yeroo takka haa waliif bu'insi numa jirti. Numa jiraata. Numa jiraata. Kanii nama baatee shan dura siin joo kana waliif bu'insa baatee shan duraati beeyte kanii siin joo eegasiin eeggoos deebi'e immoo waliif bu'insa hin qabne eegana boodaa kana. Eegana boodaa kana hojii jiraachuu jira hojii nyaannaa hojii dhugna akkasitti wal caqacaqaan turre jechuudha. Baatee shan dura kaniin siin joo kana. Yeroo sanoo si miidhee beekaa yookiin siree beefaa miidhaa kan biroo sirra qaqqabsiisee beekaa isa dura. Lakki. Kanaan dura erguma wal fuutan iyyuu jechuudha. Erga wal fuune guyyaa tokko ijuma tana keessa jechuudha. Guyyaa tokko ijuma tana keessa ana miidhee gaafas booda garuu walitti bu'insa afaanii malee harkaa hin beekne takkaa walitti na tuqeetis hin beeku. Gaafa sana immoo halkan sa'aatii walitti buunee gaafa sanis ija tana keessa kana quba kanaan akkana na godhee ture quba kanaan akkana ija tana keessa na godhee ture waan sana niin dhoyse yaani takkaa himeen beeku nii hun dhallee fi gaafa sana eegaa nan dhufee hospitaala ciisee eessuma kiyya kanaaf himan namni malee ani dhoyseetiin ture warra keenyattu miira inaaffaafaa nama qabu jettee amantaaf fakkeenyaaf ija kee kanarratti wanni inni xiyyeeffatee fi tarii isa biratti namni faa ayyaantu iji kee baay'ee bareeda suuraa kee yeroo ati asiidii kun sitti naqameen ilaalaa turre suuraawwan kee hedduun isaanii kana wajjiniin waan wal qabataniif ayyaantu iji kee bareeda dhuguma immoo duraan iji kee baay'ee bareeda ija jedhamu keessa jira iji kee baay'ee bareeda hin bareeddaa faa jedhee yoo namni sitti dubbatu yoo namni waa'ee maqaa keetii dha'u sana wajjiniin wal qabsiisee miira inaafuu ija ishee jaallatu namoonni faa jedhanii jedhee faa yaada jettee faa yaadda waan akkasii qabaa waan akkasii ni qaba ani ni jira miirri inaafaa isa keessa
inni osoo isaa taate akkanaan hojii tan hojjedhuun barbaadu ture. Akkati hojii mootummaa hojjetu. Bakka namni hundinuu akkuma ati suuraatii agartee sanii akkasumatti ni bareeddu ni jaa waan itti dhufuuf waan birootiin osoo hin qabne miira hinaafaa kana ni qaba jechuudha. Ani garuu arraas meeqooyi boruus meeqooyi daftee gaa bultii tana facaastee boon hin taatu beekte ni dhiisanii wayyaa waan jaamuuni. Ammas yeroo hedduu yeroo dubbadhu jaalalaaf akkanaa bakka haalli inni agarsiisu jiru naaf hin ta'uu maaliif akkanaa ani tun jaartii isaatii maaliif akkana na caqaalaa hogguu cufa jeetiin dubbirraa dubbadha ture beekte hogguu akkamaati hinaafaati jettu kanarratti jechuu hogguu kaasa. Maaliif hogguun akkana jee waan si jaalatu fi bakka malee namni akkana si godha jee namni yaadin jiru. Ani inni kun naaf hin taane bakka hogguu cufa kanaan namaaf na jee qaalaa hogguu takkan akkana maatitti konfidensii qabaadheen deebu jaartii isaa ta'uu namni na beeka maali hogguun jee bakka warra keenyatti illee hogguun dhaqee meera hedduu. Maal hojjetan? Inni baajaajuuf. Bakka waan si jaalatuu fi malee tana sani jee namni isa murteessu jiru yeroo hundaa nama murteessa si jaalataa bakka waan si jaalatuuf akkanatti inni bareeddee guujaanii akkanatti si caqaacaqa malee waan birootii miti waan ilmoo waa wajji qabdaniif waan biroo waan yaaduu miti jaanii. Waan kanaan dura waan kana yogguu waan rakkoon akkasii uumamtu gara jaarsolii gara maatii fa'aa waan akkasii himattee beektaati. Rakkoon akkasii narra gahaa jira dadhabee. Waan akkanaafaa jettee beektaa? Hinaaffaatan haa. Waa'ee karaa hinaaffaatan himachaatiin ture. Gama isaaniitii irraa illee gama baadiyyaatii illee jiranii manguddoonni eessumni kiyya kunillee akkasumatti abbaan kiyyaas akkasumatti eessuma kiyya kaanillee akkasumatti jechuudha seenaa turanii garuu isa murteessanii beekan yeroo hundaa nama murteessan. Waan si jaallatuuf inni kana hunda ani gochi kun sirrii miti wanni kun sirrii miti na dhaggeeffadhaa oguun jeen yeroo hunda maqaan moo murteessan waan si jaallatuuf booyee sitti himata jechuudha waan godhu kana booyee sitti himata ati biraas yoo dhufe ani moo murteessita malee isatti murteessitu ati bakka waan booyee sitti himatuuf jechuudha. Na ijoolleeti jallee akkasumatti rabbiin bineensa duraa illee naa baase ani illee lubbuun illee jiraachuun kiyya waan takka natti ture alhamdulillah lubbuunis jiraadhee beekte. Ana osoo uummanni Oromooti fi uummata kiristaanaati illee walumaan tahanii na gargaaraa turan beekta. Osoo isaan irra hin jiraanne illee lubbuu tiyyaaf ilmoo tiyyaaf akkana jiraachuudhaaf alhamdulillah inumaan jira. Lubbuun jiraachuun dura waan takka beekte ija takkittii tanaanis babbee galu sumaatii miti. Arra daa'ima waan hin qabuuf daa'imni tiyya nan beektu maal sii godha. Sagalee tiyya dhageeni natti yoos dhufan narraa if booda deebi'an. Ammallee nan beektu. Daa'imni kee maal jedhu nama biraa faatti waan isaan jedhan fa'aa dhageessee beektu siinoo maal siin jiru warri ammallee waggaa afurii fa'aa kun xiqqoo. Waggaa afurii kun amma xiqqoo maamaa tiyya baabaan kiyya ibiddeetti naqee galgala ani baabaa kiyya hin jaaladhuun barbaadu bakka yoon baabaa kiyya agare niin diraa bakka qubee naa bitaa niin ajjeesa maamaa tiyya akkana godhee bakka. Yoon abbaa kiyya arge nan ajjeesa. Waan akkana jaahamuu qaba. Garuu gizee fool ani waan ajaa'iba natti daa'ima kiyyarra qorattuu yakka poolis xaabiyaa dhuftee fuuteeti mana barumsaatirra geessite poolis xaabiyaa. Ati keenyuutii gaafa jaaniin abbaa isaanii manni. Eessuma kiyya abbaa see kaniis hin jiru kan kabaabaatii ammas deebee eenyus dhale guyyattuun abbaa kiyya baanee Mustafaa Taayyeetii. Otoo namni tokko hin gorsin. Osoo namni tokko hin gorsin. Ani akkas deeyyaan duuba teemma ammas eenyus guddisa guyyatte baabaa guddaa jeeti isa kana sitti himata malee afaan kanaan hin dubbatu bakka. Ani baabaan hin qabu jaaladhu bakka waan jahamu qaba. Sanirraa baabaan kee ummaatee maal godhee guyyatteen makaddaa lama keeyyatee anammoo gusitti makaddaa lama tiraasii akkana lama walirra keeyyatee baatirii ibsee waan kana nan naqee jeesitti nimne namma. Inni immoo akkasitti hibutti tiraasii lama keeyyateeti. Dammaqee ture jechuudha. Mucayyoon taa'eeti galgala waan akka buskudaati waan akka maangoo dureen fidaafii tura. Waan san kanneefiiti rafesee mucaa inni laal. Mucaa immoo hin rafne. Anaaf yoo nama karaa gama poolisii waliin kan inni qabamee rabbii waliin dhufdee dhiyaannu ta'e mucaan kiyya isa ragaa guutuu naaf ta'a jechuudha. Booyaa turanii uummanni poolisiisanii jaarteessuma kiyyaatti fuudhee geesse mucaa. Anarra mucaan keenya hin dandamne naan jette. Waan aarifeensi godhe guututti himee mobaayil qabsiifatee makaddarra taa'ee maamaa tiyyetti naqee maamaan tiyye iyyitee baabaa xiqqaan eessuma kiyya sani beektee baabaa xiqqaan inni joonsan abbaan san fuudhee
makiinaa keessa kaayee kutee siin jira. Eessa geesse dubogdee jedhe ani hin beeku waaqaa kutee akkasitti ummaan dhuftee bineensa duraa nu fuutee siin jira mucaan kiyya. Anaa fi obboleessa kiyyaa siin jira mucaa isa xiqqaa baanii. Garuu yoo ammas fiddee dhaabde sagalee tiyyaan shirjee yoon ilaale bifa tiyyaan oguu ilaale ni fiiga. Harka kana akkana na tuqadhaa ijeeniti na tuqachuu dide. Ammas hin tuqanne. Na tuqanne. Ammallee hin dandamanne hin barre. Hin barre. Sanuu guyyaa iidaatii dhufee dooktarri fidiyyeeti si wallaalanii naan jaala kanaan. Jechuun ilmu mootii sanuu na anumaan dhalee jeeti hangaan shakkuu takkarra geete jiruun ilmoon ta'e hoggoota dhalte si wallaalte maal sii godha. Abshir hin booyin ayyaantu. Kan waaqni fide fudhachuudha. Ifumati yaafuu ifin shakkee akkuma ijoollee ta'anii mul'atanii jeetiin if shakkaa ture beekte. Alhamdulillah garuu gaaf tokko fayyee isaanii wajjinis akka namaatitti wajjin jiraadha jeetii yaada beekte. Lubbuuti yaayyoon jiraadde. Garuu namni lubbuun dabre hanganaa'uun argu ture. Dhugaadha. Lubbuuti. Wanni guddaan lubbuu keetiin ooluu keeti. Ilmoon kee har'a egaa daa'immani waan ta'anii fi waan addaa wayii waan fuula keerra jiru sitti fakkaachuu danda'a. Sanii fi kun kan uumame. Dura gaa yeroo abbaa warraa kee kana waliin wal fuutanii jaalala akkamii qabdu turan? Otoo waliin fuudhiin fa'aa waggaa amata meeqa waliin jiraattanii? Jaalala akkamii sii qaba ture? Atoo akkam hangam takka jaallatta turte? Rakkoon hinaaffaa kun akkuma jirutti ture. Waggaa afur alatti haa wal jaalannee naaf inni. Eegas booda wal fuunee wajji jiraanne jechuudha. Kana irratti yoo isatti illee waan dhageeffne jeetiin ani daa'ima lameen kanallee hore eega daa'imni lameen kun horate illee ittuma fuufaa dhufe bakka. Ani isa amansiisu waan hin godhe sadafa yoo ka'an akkanatti hinaaffaa waddillee kun keessa jiraatu taate an sadaffaas dhaleetiin si garsiisa. Ramadaan amma isa dabre kan Ramadaan kan ogguu biyyan sadaffaa dhaleetiin si garsiisa. Waan jaamuun isaaf dhiyeessaafan. Waliin teenyee bunallee waliin taphisnee isallee waliin yaamee jechuudha. Waan takka yaadini bakka yoomiyyuu jaartii teetii ilmaan kunis keetii atis abbaa mana hiyyaatii waan takka yaadini waan sitti dhufee haasawaa. Bakka hojii faatti si jala fa'aa dhufaa? Dhufee na yaame. Na yaame. Bakka hojiitti dhufe? Hiriyoottan kiyyarra ni dabula. Bakka hiriyoottan kiyya yoo har'a hojii deeman borno hojii deemuun fadhan. Bakka yoo amma saayiba kiyyaa wajjin ani silkiin dubbisee silkii lafaa kaa'e dhufee silkii sallaalee daqiiqaa hangana haaso'itte maal si hojjaasutti haala waan nageema fayyaa naaf dhalaa waan takka wajjin haaso'in naaf dhalaa nageema hojjaasu'in ati maali dhiira moo dhala jeetiin lolaan beekte amma hoggaa kana deebi'ee saayiboottan kiyya san rakkate hiriyoottan kiyya san irra fa'aa bilbila jechuudha. Hiriyoottan kiyya baay'ee nu wajjin deeman ture. Isaan nu wajjin deemanii hiriyoottan kiyya dilasanii bakka dhaabanii jiran nu wajjin. Kanaaf miira hinaaffaa olaanaa qaba ture jechuudha. Olaanaa qabe. Wanni sarara ture. Garuu na godha jeeyyaanne ani akkooti jetanii siin jootan ogguun baay'ee itti himu. Maal si godha sin godhuu si jaalataa bakka si jaalataadha bakka namni hundinuu. Atis yoo agartee amma si jaalataa qofa murteessita malee. Nama rakkoo sirraan ga'a jedhamee yaadamu. Anuma murteessita godhufte. Jaalala akka nama godhaa bakka waan si jaalatuuf kana hunda haa ta'u waan irra ilaaltu takka hin qabdudha bakka namni hundi gaafii namni dhiyeessu. Ergasii gaa amma to'annoo seeraa jala ooleeraan? Hin oolle. Hangammaa moo? Hangammaa hin oolle. Maaliif hin argamne moo jee? Inni karaa guutuu akka adaamaa jira jahanii kana keessatti gaa amma fayyaa tiyyatana keessarratti anaa dursa malee isaa miti jeetuma. Eessumni kiyya kunii fi abbaan kiyyaa fi eessumni kiyya kaanillee jechuun walumaan fayyaa tiyyatana jala fiiguu jira. Kan dursi kan kennamu qabu lubbuu ishee oolchuudha malee. Oolchuudha. Murtii gama sanaan jiru. Maaliif Oromoon bal'aantu waan jirtu karaa fara yoo dhaqees hin bahu beekte dura anaa lubbuu tiyyaa dursa jeyaaniiti lubbuu tiyyatana ana dura dursanii ammas walii laallagaa bakka inni jiru sana. Egaa erga yakki kun sirriitti raawwate namni hedduun miidiyaa hawaasaa irratti siif falmaa ture waa'ee kee ayyaantuudhaa fi haqa argachuu qabdi yakki irratti raawwatame kuni haqa ishee barbaachisaa rakkoo guddaadha dubartoota biraatii irrattis akka hin geenyee fi
dhiibbaa gochuutu nurra jiraata jedhanii namoonni gama adda addaatiin miidiyaa hawaasaa kanarratti dhiibbaa adda addaa gochaa turan. Dhiibbaan sun jijjiirama fideera jettee yaadda? Fide alhamdulillah hedduu fidee jira jijjiirama akkasii nama mormuu isaanii saniif jijjiirama baay'ee fidee jira. Ani garuu akka mataa hiyyaatitti ana booda wanni kun osoo dhaabbatee hin jira. Anarratti amma Itoophiyaa keessatti hedduudhaan kanaan dura fa'aa kaamil fa'aa meelaat fa'aa jechuun osoo dhaabbatee akka jijjiiramne kun dhufe bakka ana booda dubartiin akkana rakkattee namni haqa dubartii jee lallabuun qabudha bakka. Anaaf jijjiiramni dhufee jira jijjiiramni baay'ee dhufee jira osoo isaan hin jiraanne har'a rabbii gaditti dura rabbumaa jira. Rabbii gaditti osoo isaan hin jiraanne hafee waan jaamu takkaan sammuutii jetti qaba. Akka inni yaadattis akkuma ani hafu saniif kana hunda raawwate beekta. Bakki isarraa itti mul'atu fuula waan ta'eef dafee fuula iyya waan na balleesseef jijjiiramni baay'een dhufee jira jeetiin. Dhimma kana gama mootummaatiin abbootiin alangaa naannoo sana jiranii poolisoonni yakki kun namni yakka kana sirratti raawwate qabamee seeratti akka dhiyaatu akka murtii argatu wanni godhan jira. Ganaa isaanis ittuma deemuu jiraniin saha ani nagaafatanii turanii akkasitti walitti hin dhufne ganaa fi isaan kana keessa ganaa waliin hin seenne. Barbaadattuma jiran jedhanii kana keessa ganaa waliin hin seenne. Maal akka ta'u barbaadda namoonni tokko yakka gudguddaan isirra ga'ee balaan ciccimaan isirra ga'ee garaa dhiifamaa qabu. Ammoo haqni isaanii immoo akka baatus ni barbaadu. Ayyaantuun maal yaaddi maal akka ta'u barbaaddi? Isa yoo argite maal miira akkamii faasitti dhaga'amuu danda'amu fuulduratti? Inni ana qofa miidhe osoo hin jenne waan dubartii ta'e hunda sammuu isaa miidhe jeetii yaada. Takka farratti ilmaan kiyyaa miidhee jira. Ilmaan kiyyaa ni hiyyoomseerra ni beektaa? Ilmaan kiyyaa abbaa malee haadha malee dhamma keessaan jiraachuu jiran. Garuu rabbiin darbee nama darbu haadha naa olii qaban. Haadha naa olii isaan dureenis isaan jiraachisu jirtu qabanii jiraachuu jiran isaan. Arra garuu sammuun daa'imummaa yeroo amma jirtu tana keessatti haadhaa fi abbaa barbaaddi. Ani dhiifamaan isaaf ni godha jee qabu hin qabu inni karaa seeraatiin dhiyaatee murteen addaa isarra kennamtee isarraan bakka wanni hundi baratamuu qabdi. Gochi kun anuma qofarra raawwachuu qaba bakka. Namooda wanni akkanaa wanni asiidii jaamuuf wanni gocha sukkanneessaa jaamu dubartii takka irratti akka raawwatamuu barbaadu. Inni dhaabbatee murtii dureen amma gaafa jaarsa kaamilaa fa'aa jaarsa meelaat fa'aa ni jira. Gaafa isaan irratti murtiin kakannamu lallaafa akka kiyyatti. Isa kanarratti immoo murtiin giyaasan kannamtee ana booda gochee kanaa kun dhaabbachuun barbaada. Murtiin addaa kannamtee jechuudha. Ana magguun yeroo jalqaba gizeen fuula kaamilaa laale ani fayyu jeetiin tasfaan fure beekte. Zamanni kaamilaatiif zamanni kiyya tokkoo miti garuu jeetumaan laale. Hoggaan meelaata garee garuu tasfaan godhadhee asitti illee na dhuftee jirti egaa na finfinnee tana dhufe. Sitti dhuftee? Na dhuftee jirti. Dhuftee si dubbistee? Na dubbistee jirti. Maal siin jette? Gaafa dura jalqaba haraarratti eessuma hayya kanaa fi kaan irrattis bilbilteen hiimoodhaan na dubbisaa turte. Fuula see guullaa nama asiidiitti naqame natti hin fakkaanne ni gammadee. Tolfamee jira miti fuulli. Gizeen hiimoo laaluu ni gammade fuula kaamilaa tokkoon agarsiisanii. Xiqqoo qirna jeebeete. Teknooloojiin bara sanaa akkaataa yaalaallee maal wassa. Amma eegana booda guyyaa kaan bagatti siin geejjii ayyaana faasikaa hadabre kanarratti hogguu dawwuluuf guyyaa lamaffaatiin dawwuleen. Meelaatiin jirtu bakka dalagaa jirtu hogguu naan jaan bakka bunaan dureen dhuyinillee lama sadii dhugeetiin gammadee jechuudha. Maal tokkos na godhe beektaa? Namni asiitiin itti naqame lakkaa dalagatee mana isaatiin ni galaa. Dila kana namni kana bakka dalagaa jiraataa jeetiin gammachuu addaa natti dhageeme. Hogguu isiin dhuftallee akkasumatti hin tiime. Asitti hogguun egaa nan finfinnee dhufte isiin natti jechuudha. Hogguu namni dhufte fuula isii hogguu laalee hedduun gammade. Ani hangan takkaniin fayyaa hin jeen. Anna caala fayyitaa ani bara 2010 akkana ta'e naan jeen. Ati zamanni keebar zamana footootii ilaalanii fuulli keessa raawuu danda'u ni fayyitaa bakka. Na laalee sitti hin bareedu naan jette jechuudha. Hedduun takka na bareeddee ijji tiyyaas akkuma keetii kana turte funyaan kiyyalleen akkuma keetii kana ture. Gurrilleen akkanuma ture. Bakka anuma meelaa xiqqasho akkuma kee kana ni fayyaa hin jeen. Hedduu fayyitaa naan jette na caalaa fayyitaa naan jette abdii na horsiiftee eegas boodallee bakka akkaan ani fadhu.
Ani dure yoon daawwitii fuula kiyya daawwitii keessa mul'ate guyyaa kana guutuu booyaatiin oola. Cinqaatiin oola bakka ani ni tasfaan qabuu jee. Eega deebi'uu danda'u jettee. Bakka mureetiin jira. Eegaan meelaata agarre laakiin bakka ifumaa hoo fadheetiin daawwitiin farkusun waan itti fakkaachuun eegallee bakka. Dirata kana jajjabeessitee yeroo dhuftu idillii naaf iddee dhufte jiruun ilma namaa akka idillii tanaatii naan jettee waan na gorsiterraa. Gosa idillii dila kana agarsiiste jiruun ilma namaatu akkana bareeddee akkana xoloodee waan rabbi borsuuf fiduun beeytuu naan jette. Saniifuu ati tokko bareedinni jiraanna yeroo kaan immoo rakkoon nurra ga'uu danda'a. Saniifuu ati jabduu ta'uu qabdaa waan takka yaadini. Ammoo ani abbaa kiyya cimaan qaba naan jette abbaa mana kiyya amata 16 godhanii naan jette amata 6 irraa hidhame amata 10 jette kunillee naaf dubboo ati amma heerumtee jirta hin amma heerumeetiin jira naan jette ati maal sammuu teetii yaaddee heerumtee dhaltee hin jeen. Wanni inni amma illee deebitee heerumtee dhaltee. Okay. Haa ati akkamitti dhiiraa amantee dhiira dhiyaataa hin jeen. Wanni inni barbaade kana na godhee oo akkana olii dhiiruma waan jaamutti hin dhiyaanneef na godhe akkamittiin duba waan inni yaade san godhaafi naan jette jechuudha. Isaaf ilmoota akkaan qaba naan jette eegan heerumeetiin dhalee jiraachuu jira naan jette dalagadheetiin gala ijji tiyyatuun akka ija taane akka ija tiyya taaneetitti hedduu si harkaatiin jira. Waa hundi kiyya bareedee jira naan jette bakka hogguun eegaan isii ilaalee finfinnee dhufe qaceellattiin abdii godhadhe hedduu galatoomtu hedduu suuraalee kee durii hedduu isaanii yeroo ilaallu miira baay'ee namatti dhagahamu miira baay'ee suuraalee babbareedoo qabda turte ammoo yakki sirratti ta'e kun baay'ee suukkanneessaadha yakka ilma namaatiif maluu miti keessumaa dubartiidhaaf yakka maluu miti akkuma ati beektuu dubartiin haadha keenya ilmaan keenya obboleettiidha dubartii irratti yakki keessuma haadha ofii ilaaluun namarra jiraata jedhee yaada ammas namoonni adda addaa bakka adda addaa teessanii yaada hammeenya garaagaraatiin guutuudhaan dhiibbaa yookiin yakka suukanneessa akkasii dubartoota irratti yaaddan yoo jiraate carraa kanaan waamicha isiniif dhiyeessina gocha akkasiirraa akkasin of eeggattan dubartiin haadha keenya ta'uu beektanii haati keenya immoo rakkoo isaan dandamatanii nu guddisan otoo beeknu rakkoo akkasitti deebisnee isaan galchuun nurra hin jiraatu sammuun kee amma yakki kun fuula kee irratti kan uumame harka kee irratti kan uumame yakka fuula keetii fi harka kee irra jiru ifatti kan namni argu kan gammadaan argu kan namni kaanillee argu fuula keeti fuula kee bade kan harka kee bade kan gama xiinsammuu keetiin saayikolojiin kee miidhaa akkamiitu narra ga'e jettee yaadda maal dhiibbaa akkamii immoo namarra geessisa yakki akkasii dubartoota irra yeroo ga'u ayyaantu. Ani ekkumaan sitti himutti bakka sammuun tiyya dureen na namantu jechuudha guyyaa kana guutuu booyaatiin tura bakka ifimootiyyaa ifi namanu sammuun tiyya bakka na jeeqamti. Karaa amantii teenyaatiin waan akka hadiisaa waan akka dhaggeeffatan kanaa jira kanuma dhaggeeffadheetiin sammuutii achi deebisa bakka yeroo mara bakka namni dhufu cufti aayizoo maan taanii akka asiidiitiin ati hin tuqamnee aayizoo waan naan jaaniif eega gamana miidiyaa kanaaf cufaan uummanni hundumtu musliimaa fi kiristaanni Oromoo fi hundinuu naaf dirmachuu eegalanis bakka waa'een an fayyuuf tasfaa kiyya godhuudhaaf akkanatti anaaf dirmatan jeetitiin if jajjabeessuu eegala jechuudha. Gocha sukkanneessaa akkanaa immoo anarratti haa ga'uun jaba bakka anarratti haa dhaabbatu dubartiin takka ana booda akka akkana taatu hin barbaadu waan dubartii jaamurraa dubartiin haadha arra ani immoo dubartii ta'eetiin miidhamee jira ijoolleen akka daa'imummaatti akka mirga daa'immaniitti sammuun isaanii miidhamanii jira. Ana harkachuu hin dandeenye illiin haadharratti tolti abbaa irratti akkasumatti abbaa fi haadhaan ijoolleen abbaa fi haati hojii guddisanii fi taan takkaa miti. Hamileen isaanii yeroo hunda cabxu. Abbaan fedhalleen hangam fedhe jaalatee yoo si guddisallee akka haadhaa san hin geessu. Haati duutee dhabamurra maraattee jiraachuutu wayyaadha. Akkuma jaansanitti ilmoodhaaf sila akkasi. Arra garuu maaliin godhatu boo carraa isaaniiti. Sammuu daa'imaatillee miidhee jechuudha abbaan manaa. Yanallee na bira miidhuu kiyya bira dabree sammuu daa'imman kiyyaatillee miidhee jechuudha. Saniifuu ana booda gochisu kanneesaa akkanaa kun akka dhaabbatuuf inni amma bakka jirutti Oromoon biyya hunda keessa jirti. Bakka inni jira jaamee yaadamutti inni qabame tarkaanfiin
seeraan irra fudhatamuu qabdi. Ana booda ani akka mataa yaadatti Abshira. dubartuma takka irrattu hatta hamtu feete waan feete illee yoo taate nagaan adda ba'uunis ni jirti. Bara akkana wal balleessu osoo hin taane nagaan adda ba'ee ta'anarra bareedu dubartii qofa fuudhee jiraachuu danda'a. Akka amantii teenyaatti nagaan adda ba'uun osoo jirtu osoo jechi sadii adda nama baasu osoo jiru akkana dila nama godhurra ana booda garuu wanni kun haa dhaabbatu hin jaan gama kiyyaan. Ani amma akka Itoophiyaatti afuraffamuu shanaffaan ga'eef jechuu asiidii kanaaf. Ana booda garuu dhaabbachuu qaba hin jaan. Gama mootummaatiinis gama karaa dhimma dubartiitiinis wanni kun akka dhaabbatu dubartoonni cimsanii jabaatanii itti fufuu qabanii hin jaan. Bakka ani kiyya miidhaan kun kanarratti. Egaan daawwattoota keenya eessumni ayyaantuu Ahmeddiin Abdurrahman nu waliin jira. Gara kanatti affeerree immoo isarraa waan maatii waliin wal qabatee jiru gaafanna. Nama gaddisiisa. Mandheen faayilichaa faayidaan ala ta'eera. Bu'aan dadhabbiisaa faayilonni garuu caalaatti ammayyaa'anii fayyadamuufis ta'e qabatanii deemuuf mijataa ta'anii si'aa'ina ajaa'ibaan harka isaa seenaniiru. Itiyoo Teleekoom. Qorqorroon holotaa qorqorroodhaa oli. Warshaa qorqorroo holataa. Egaa Ahmeddiin Abdurrahman eessuma ayyaantuuti baga nagaan dhufte. Baga nagaan. Gocha suukanneessaa hedduu dhaga'uudhaaf illee namatti ulfaatu ayyaantu irra gahee amma isii waliin haasa'aa jirra. Isinuu akka maatiitti maaltu isinitti dhagahame wanni kun raawwachuusaa eegasii yoo maal gochaa jirtu? Ayyee gochiin maatii bira dabree kan ilma namaa hunda naasise waan ta'eef ani yeroo sanitti akkuma isin jalqaba irra kaasaa turtetti ana Harariin jiraadha. Galgala sa'aatii 10tti bilbila guulaalu miskooliin harkee obboleessa kiyya abbaas tunirra bilbile. Sa'a 10 jechuun sa'a 4 AM jaami. Galgala ka sa'a 4 bilbileseetiin eegaan rafee bilbile jeetti dhiise. Hoytuma sunna bilbila naaf yaati mana kiyyaa subii salaatuuf kaatee jirti. Harmee hospitaala nu gokkootu naan jedhe maaltu maal ta'e asiidii dhagee waan achi booda natti himinaaf hin galu. Haadha mana kiyyaa sabaa jaaniini sabaat bara abbaasiin akkana jaaniin jeen. Meerra deebii gaafadhu naan jettee haadha mana isaa Oromiyaa irratti hin bilbilee obsituu bara Arifeen obsituu jennaan maqaan ishee hamana. Kan ayyaantu maqaan ishee mana obsituu jennaani. Akkanatti Arifeen asiitiitti nagaguutte bakka waan hin qabadhuu fi waan hin gadhiisuu wallaalee fiigaatuma dhayne jechuudha. Haguu dhaynee sireetti irratti ilaallu amanuun dadhabee maal goota ni maraannee ni iyyinee garuu akkasiis taatee yoo if jabeessitee lubbuu sii baraaruudhaaf hin jeene isiis dhabdeeti waa hunda dhabde waan ta'eef boodar if jajjabeessineetuma if jajjabeessuun isii yaala qorichaa qofa osoo hin taane xiinsammuu isiitillee jabeessuudha ta'a waan ta'eef fiilingii nutti dhagahamu isii biratti bareedumaan teenya hogguu isii bira baane gaanuu fi rabbii beeka akkatti jirru akkasitti turree hedduu ulfaata garuu. Egaa wanni sun hundumtuu amma miirri hamaan sun hundumtuu darbee yeroo ammaa kana Finfinneetti argamtu. Gara Finfinnee maaltu isin fide yaalli isiin achitti gochaa turte akkam ture gara kanatti yaala dabalataa argachuuf immoo maal yaaddanii gara kanatti dhuftanii amma situ waliin jira mee waan sana yoo xiqqoo irraa nu ibsite. Hospitaala Caffee jechuu riferaarii harmeedha turre yaala bareedaan nu kennamaa ture yaala bareedaa qofa osoo hin taane ka fitfituun fituu waan jaan takkaatu jira. Especially doktorootaa fi narsoota mana sun keessa jiru yaala qorichaa ilmee fi kiniinaan kannaniif caala yaala sammuu isii irratti hojjetaniitu jijjiirama guddaa kana fidee sammuu isii kana jabeessuu irratti
tiriitimantii isaan garsiisaa turan tiriimantii addaa ture isaan kana osoo hin galatoofannee hunda bareetii yaada hedduu jajjaboo baay'izawwee ishii qofa osoo hin taane dhukkubsattootuma mana kutaa nama gubatee jiru sunu akkaataa isaan itti qaban hedduu bareedaadha waan ta'eef akka ilmoo ofiitti akka obboleettii ofiitti fitti maxxansanii akka itti hin dhageenye sammuu isii irratti hedduu dalagaa turanii bareedaadha ture hedduun ulfaatee ture guun achiiboo illee waan si dhibu hangaan dheessota akkatti isaanumaa maaliif nama guu wajji turte sitti ulfaata finfinnee guu dhufnu medical boardiin rifarii nu barreessitee jirti yaalli ishee kan amma booda biyya alaatti kan dalagamu isa suniif osuma achi hospitaala jirruuti hospitaala kilinika akka Maayo kilinika kan Minisootaa jiru Turkii Indiyaa kilinika mucaan South Africaatti gubatee itti yaalamaa ture sunillee kontaakti godhaa turre isaan keessaa Maayo kilinika isa Minisootaa jiru suni waliin kontaaktii bareedaadha qabna feezii bareedaadhaan nu qeebalanii ijoolleen teenya tan achi jirtu ijoolleen Oromoolleen dubbisaa turanii hospitaalicha kilinikicha ammatti isii wallaanuudhaaf walii galtee irra geenye jirre isaanii waliin Maayo kilinikii kan Minisootaa jiru isa kana doktor keenya doktor Guruun doktor isii alaa turellee eeguu dubbisnu addunyumarraa hospitaalli kilinikni bareedaan isa sun akka ta'e nutti himanii research center illee qaba website isaanii eeguu laalu plastic surgery kan warra dalagu doktoroota specialistii 17 qaban kanaaf advantage bareedaadha qaba waan ta'eef warri dafee dura nu simatee isaanii kanaaf gamas deemsisneetti asii dhimma baasabuuraallee finnee paaspoortii baafattee baastee fixxee viizaadhaa to'afe isa suniif yoo rabbi jee wiixatanu dura gama embaasii xaliyaa waraqaa deeggarsaa ministeerri dubartii akkasumatti federaal poolisii illeen dhimma dubartichi keessaa qaba dubbiseen ture isaan illeen isiniif barreessina jaani xaliyaa deeggarsaa kana qabanne embaasii seenuudhaaf deemnee yeroo bijee egaa biyya alaa deemuudhaaf fi biyya alaatti yaalsisuudhaaf plastik sarjaroota addunyaarra jiran gurguddaa kana biratti yaalsisuudhaaf fi maallaqa guddaa gaafata egaa akkuma hundumti keessan beektan immoo daawwattoota keenyas dabalatee hundumti keenya ayyaantuun hojjettuu mootummaati hojjettuu mootummaa aanaarra hojjettu tokko hojjettuun mootummaa aanaarra hojjettu tokko immoo maallaqa dila kana maallaqa hangana ga'u baaftee gara biyya alaa dhaqxee yaalamuun baay'ee ulfaataadha isa kanaaf yeroo ammaa kana yaaliin maallaqa walitti sassaabuu isheedhaaf taasifamaa jiru jira gargaarsa akkamii barbaaddu maallaqa hangam sin gaafatanii kilinikni kun kilinikni beellama keenya torbee nu dura jiru kanatti identify godhee maallaqa hanga nu barbaachisu confirmation letter hojii isaan embaasii qabadhee seen torbee dhufu nuuf ergaa deeggarsaa hojii ol qabatee uummanni sabaa sablammoonni biyyattii jechuu dandeessa hedduu qarshii 5 irraa qarshii takka irraa eegalanii cinaa dhaabbachaa turanii ammallee erga kaleessa obboleessi keenya doktor Naafiyaat viidiyoo hojjeteen gargaarsisii haareetti jalqabee jira wanni namuu beekuu qabu garuu mucaan obboleessi keenya kan Debbo Afrikaatti miidhamee deeggarsa iyyanii walii qabanii fi wallaanamaa ture ammallee bakka hin geenye jee deeggarsa isallee ni barbaachisa cinaa dhaabbachuullee qabanii meelaatii hojillee gool dubbisnu stiil waggaa jaaffaa erga gochi kun irraa raawwatame ammallee beellama qabdi sarjiniidha. Beellama qabdi maallaqa baafti. Yeroo tokkotti waan hojjetamee dhumu waan ta'eef jala hojjechaa ilaalaa fuula ishee tolchaa gara duraatti deebisaa waan deemu. Ijji kunilleen ifaan itti ni seena waan ta'eef meebii yaalaa bareedaa argatte ni deebiti jenneeti egaa abdii rabbii irraa qabna hospitaalallee ijumaa fi qaamaa soolumaanii rifariin itti barreeffamee jira. kanaaf ammaaf piroosesii sun irra jirra jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isin amma dhagaa jirtan kana seenaa baay'ee suukkanneessaa ta'e kan obboleettii keenya ayyaantuu irratti raawwate kanaan wal qabsiisanii yeroo ammaa kana eessumni ishees bakka kana jiru Finfinnee jiraatanii piroosesii gara biyya alaa deemuu fi
Maayo Clinic Minnesotaatti argamutti yaalsisuudhaaf yaalii gurguddaa eegalanii jiru. Maarree yaalii isaan eegalan kun immoo maallaqa yoo nuti cinaa dhaabbanne yoo nuti deeggarre malee rakkoo hamaa keessa galuun isaanii nafu. Kanaaf ayyaantuu namni jaallattan dubartii irratti rakkoo ga'u kamu dura dhaabbachuu qabna jettanii namoonni yaaddan, namoonni dhaabbata qabdan, dhaabbileen adda addaa spoonsara taatanii fi ayyaantuu gara biyya sanaatti erguudhaaf warri barbaadan hundumti keessan karaa lakkoofsa bilbilaa as jala isinii keenyuu fi akkasumas lakkoofsa akkaawuntii kan eessuma ishee as Ahmeddiin Abdurrahman as jala isinii keenyuun quunnamtanii akka gargaarsa gootaniif akka cinaa dhaabbattan waan dandeessan namarratti dhiisoo ton ta'in qarshii 10 20 30 dhibba takka sataatu waan dandeessan namoonni amma nu daawwachaa jirtan addunyaa garaagaraa irra teessanii gama YouTube'n isa ta'u gama ETV afaan Oromootiin nu daawwachaa jirtan maallaqa qabdan muraasarra moobaayila keessan baaftanii ammuma karaa moobaayil baankingii karaalee adda addaa erguu fi dandeessan kamiinuu ayyaantuu cinaa akka dhaabbattan akka gargaartan kabajaa fi ulfina olaanaadhaan isin gaafannaa akka Gammadaa Shootti. Rakkoon akkaawuntii wajjin wal qabatee jiru maaliif akkaawuntii eessuma isheetii walitti qabama maaliif akkaawuntii ishee hin taane jedhanii namoonni kaasaa waan jiraniif isa ifa akka gootu ayyaantuunis immoo kan irratti akka yaada kennitu fedhii ishee ta'uu fi yeroo adda addaa kana gargaarsa waliin wal qabatee namni wal shakkuu waan adda addaa maatiis jedhamee namni tokko maallaqa fudhatee deemaa maal jechaa waan jiraniif walitti dhufeenya keessan namni waan hin beekneef ayyaantuunis haala kanarra taatee naannoo baankitti deddeebi'uu dhabuu ta'ullee danda'a. Kanaaf maqaa keetiin akkaawuntiin Ahmeddiin Abdurrahman jedhamee jiraachuun isaa maaliifi maqaa ayyaantuutu ta'e wayyuu jedhu deebii sirraa barbaada. Gaafii bareedaa kaafte beellama keenya kanarratti osoo gaafiin kun ka'u baate dilas miizaanallee argatu jedhee yaada. Gaafiin kun gaafii nama baay'ee bira jiru. Jalqaba wayitaa Beetaleem jaaniin obboleettii teenya takka isii fi urjii takka faadhaatu Finfinneerraa bilbilee waan kana guudhagayaan dubbisanii waan jiru waliin haasofne gargaaramuu qabdi waan ta'eef akkaawuntiin 2 banamee aanu ergamuu jaanii akkaawuntii ogguu nu gaafatan akka tasaa ta'e obboleessa kiyya Abbaas Abdurrahman qaamaan bakka sun nu bira hin turre abbaansi Obbo Mustafaa Tayyee jaaniini. Obbo Mustafaa Tayyee jechuun abbaasii qofa osoo hin taane akkaanan baradhee nama ta'ullee kan na godhaa ture rabbii gaditti isa nama kabaja guddaa galata guddaa na biraa qabu walumaan teenyee akka faamiliitti diskas goonee akkana jaan namoota isi deeggaruu barbaadu jira. Kanaaf akkaawuntii nu erga haga sa'aatii 6tti jaaniiti beellamanii jiranii atiis qaamni si gubatu sammuun kee fayyasi qaba wanni kun waan keeti waan ta'eef waan kanarra yaada kan nadhaa'enne mariidhaaf mana dheessine manuma hakimaa sunitti dursa namni yaada kannate booda siif himuu dandeessi ayyaantuudha ture asitti waa'ee wallaansaa xiqqaatu guddatu waan qabuun cacaa kan jiru eessuma kiyyaa isa waan ta'eef akkaawuntiin kasaatiin maqaa isaatiin aanaa banamu jettee yaada kannatte sunuma obboleessa kiyyaa fi abbaan isii Mustafaa Taayyeetis mirkaneessan yeroo adda addaa kookeet shoo irrattis gaafatamtee turte isiillee yaada kannitee turte even abbaansi Mustafaa Taayyeelleen Finfinnee tanarraa qaamaan ijoolleen dhufanii turanii warri TikTok irra dalagu waa'ee akkaawuntii kanallee kaasanii innillee yaada kannee ture nuutu filatee isa bakka buusu jaanii yaada kannaa turanii inni jiru kana garuu ani ummata Oromootii fi ummatuma Itoophiyaa guuturraa ulaalu maaliif jennaan zamana namnin cubbuun guutame kanatti ani na amanaa jee maaf na amanne jee isaanirra laalu waan ta'eef gaafii sirriidha gaafachaa jiranii waan sirriitti dhaga'ame kaasaa jiranii inni sun ammoo akka afaan kiyyarra jiru kana ayyaantuunis waan jetta. Ayyaantuu atoo maal jetta akkaawuntiin maqaan isaatiin banamuuni namoota irratti shakkii uumeera waan ta'eef akka maatiitti waan mari'attanii jettan kan uummataaf akka ifa gootu. Ani akka mataa hiyyaatitti akkaawuntii sana fadhiitiyyaan jaaladhee nam tokko osoo nan dirqamsiisaniin isaaf kenneef maaliifin isaaf kenne ni beektaa dhugaadhaan irra nama waa hunda silaa fayyaa qabaadhee godhuu danda'u ani nama fayyaa hin qabne ijji xiyyataa agartu tuni ala baatee jirti gaafa jalqabaa jechuu gaafa akkaawuntii tun dhufte ala jirti dooktar Gurum Kajaamu kun ija 2 dhabuu qabdu mucaan tun jechuudhaani
ati na dhufta sumaan harka malee akkasitti sagaleeteetiin si beeka malee nama taate adda baasuun danda'u yeroo sanitti. Kana mureetiiti ijuma agartu sanaahoo akkana baatii sadii ani hin rafne ijjitu waliin na cufamtee ala jirti ijji tiyyatuun. Ijji namaa akkana cufamtee banamtii tiyya cufamtee banamuu hin dandeessu. Tun akkuma jirtu baddee jirtiin jalqabaahoo. Kana waan akkasii jirtu ani mee yeroo sanii maaliin godhuu dandee waan takka godhuu hin danda'u. Ati arguus hin danda'u. Mana yaalaatii siin jira harka namaatiin jira fi diyyaafu. Siigalee namni inni kun jalqabumaahoo eessuma kiyya na guddise. Jalqabumaahoo jiruu fi jireenya kana waliin jiraachaa turre. Nama eegaan ani dhukkubsadhee ana dhiyaatee miti. Isa malees eessumni kiyya kaanis ni jira. Eessumni kiyya kaan daa'ima kiyya lameen qabee ati amma addaa ol qooddadhaa hin jeenga. Abbaan kiyya as na bira jira. Ummaan tiyyalleen as jirti. Ummaan tiyya ol qabdee ganna qabdi. Abbaan kiyyaas bakka ummaan tiyya dadhabdetti ol qabee na qaqqaba. Inni kamaal godhu taare addunyaan tu addeerachuu feeti beekte. Inni ana ol qabee qaqqabu anaas ol qabee qaqqabee waa'ee akaawuntiitis wanta hin jiru. Eessuma kiyya kaani ati daa'ima kiyya lameen naaf qabi. Daa'imni har'a osoo waan nyaanne guyyaa tokko yeroo takka siif ni obsaare hin obsu ture. Daa'ima kiyya lameen naaf qabeete abbaas ati deem isaaniif waan isaan itti jiraatan hojjedhu jeetiin isa geggeesse isaan immoo akaawuntii tiyya qabi uummata Oromoo kanaa wajjin wallaatee jeetiin adda hiree jechuudha fadhii tiyyaaniin kanneen jechuudha. Kanaaf fedhii kee fadhii tiyya kana namni na gargaaru barbaadu yoomiyyuu inni na dirqisiisee osoo hin ta'in inni waan birootiif osoo hin ta'in fadhii tiyyaan jaaladheeti anaa kan addaayi wal qoodeef jechuudha yeruma sana. Kanaaf nutis akka gammadaa shootti maallaqa muraasa ayyaantuudhaaf ka'umsaaf akka ta'utti gargaaru barbaadna. Kanaaf cheekii nuti barreessinu maqaa Ahmadiin Abdurrahman. Ayyee. Akka gammadaa shootti nuti waan humna keenya qarshii 10,000 akaawuntii isaa irratti kan galu cheekii qopheessineerra. Cheekii kana Ahmadiinitti kennina irraa kanaan. Egaa namoonni biroos yeroo gara shoo kanatti yaannu namoota hedduudhaaf bilbilaa turre. Namoonni hedduunis gargaaruudhaaf fedhii qabu. Yeroo gabaabaa keessatti karaa miidiyaa hawaasaa keenyaanis kan ibsinu taana namoonni hedduun waadaa seenaa jiru. Waadaa isaanii amma yoo nime waadaa sobaa akka hin taanee fi fuulduratti yogguu waadaan isaanii mirkanaa'ee akaawuntii isaanii irratti galu gama miidiyaa hawaasaa keenyaa karaa risaa miidiyaa fi akkasumas feesbuukii dhuunfaa kiyyaa gammadaa olaanaatiin kan ibsinu ta'a. Egaa dhumarratti lamaan keessaniif iyyuu gaaffii wal fakkaata. Yakki baay'ee suukkanneessan ilma namaatiif hin malle akkana namoota biroo irratti akka hin uumamne itti aansine dhaamsa akkamii qabdu akka maatiitti? Gaaffii bareedaadha gaafattanii. Jalqaba isheelleen kaasaa turte. Yakki kun akka hin uumamne mootummaa qofa osoo hin taane hawaasni illee dirqama qaba. Hawaasa keessaa maatiin dubartii dirqama qaba. Ani immoo uummanni sagalee kiyya dhaga'u miidiyaa kana laalu hundinuu nurraa osoo barnoota fudhatee hin jaa. Maaliif jennaan akkuma isin jalqaba dubbachaa turtetti dubartiin mana siitiin tolti waan jennu takka qabna. Maaliif dhuftee maalirra wal loltanii gaafachuu caalaa waan qabdutti kanniteetuma dubartiin manaan tolti jennee manatti ol dhiibuu takkaatu ture. Akkuma isin hin ta'e dhufee booyaa isuma booyuu kanaan amanagaa. Garuu wanni sun miidhaa kana fide waan ta'eef maatiin dubartii qabu. Abbaa mana ishii bareedaan hundi nama sirriitii miti. Fokkotaan hundi nama badaa miti. Abbaa mana siitii hojii ogguu ol dhabdee dhufte yeroo kannanii fi gatteessisanii rakkoo isaanii yoo gaafatan. Bu'uurarraa yoo gaafatan rakkoon amma nu qunnama kun hin qunnamuu dhabuu mala waan ta'eef osoo dubartiidhaaf yeroo kannine gurra kannine qaamaa qalbii kannine dhaggeeffanneef hedduu bareedaadha. Kan aadaraan jechuu barbaade uummata hundaanuu. Inni kaan ilmummaan dhiiraa takkaa'u hogguu dubartii miidhuudhaaf yaadu waan kaleessa hojii dabarse yaaduudha qaba. Haati isaa akka itti isa dhalte yaaduudha qaba. Dubartiin haadha waan taateef waan biraanis hogguma isa deessu cimimuu isiin cimimsatte sunu deebisuu hin dandeenyu addunyaa kanarratti yoo ni deebisne inni galata.
haadhatee caalaa namni qullaa si hojii rafu bar dubartii haadha manaa keetiiti waan obboleettiin teessi hin goone waan namni takka si hin goone addunyaa irratti qaama kee qullaa maatiin kee gaafa ati daa'imaati si harkan malee guddatte si harkan haadha manaa keetiiti maal jaa haati manaa fi abbaan manaa akka uffata waliitii uffata haadha manaa fi abbaan manaa waan kana godhuu deemtu garuu isa kana hundi yaadachuudha qabda ijoolleen kiyyoo baruu akkam taatee yaadachuudha qabda mucaan bara baabaa abbaa kiyya akka inni ummaatii yoo gubetti asiitii itti naqi gubinaan jaa anaan ammallee akkas naan jaa ani wanni gaafii natti hojjiru garuu mucaa kana sammuu isaatan akkamittiin jijjiiraa gaafii natti hojjira look mucaan kun amma guddatee yoo umriidhaan rabbii waliif fide abbaa isaa kana ni dhiisa jee yaadu yoo ammaan jijjiiraa deemte malee isumaa jiruu tee balleessitee taadha manaa keetii balleessitee ta faamilii teetii kamaatillee amma jiruun keessa badee ati samma waan biizinasa dalagattu waan hojjettu hunda gochuu hin dandeessu namni guutuun maatiin guutuutu addaan facaadhe isa kana hunda godhurra yoo aarte addaa boonni jira awwaanin siin jedhuu barbaada dhumarratti naagalee ture argeen ture rakkoo kana akka wanni kun dhufuus naagalee ture haadha manaa kiyyaafillee meefitiin ture walitti araarsoon jidduun seenuu jechaanii ture isa mataa isaatiin bilbilaan namootaan waliin kabajaa qabuun xiqqasho isa kana dhageessi inni naaf galcha jee ana manguddummaa natti ergaa ture arifeen jeenani obsituudhaaf yookaan ayyaantuudhaaf eessuma ta'e atiif alagaan ta'u isin jidduu taa'ee maas ati badii qaba jee walii isin araarsuu dadhabeetiin jira argaan jira rakkoo jirtu mee deemi ilaali xiqqoo feete itti na ergi waan hin qabuun anaas si fuusisaa hin jeen isa mataa isaatiin hin taane egaa wooma rabbii fedheette waan rabbiin sii katabe biran kottu alhamdulillahi rabbil alamin silaa duutee sirraan fanne rabbii kana fide waan kana fideefis isaa beeka nuti hagalma namaa taanetti galata galfanneetuma khayrumatti niyyachuudhaatu bareedaadha osoon asirraan buune garuu namootaan galatoonfachuu barbaaduun qaba waan kana nuti gochuu kun irratti raawwatame ji'a takkaa fi bulii 20 qilleensa addunyaa kun nu quban qabu ture warra kombolchaa magaalaa teenyaa miskiina ka 300 fidu ka 500 fidu hanga humna teenyaa titti dabalame isaanitu survive nu godhaa ture galatoonfachuun barbaade isaan rabbiin ogguu gandi takka godhuugee nama si erga sababa Saladdiin jaaniin Haramaa Yuunivarsiitii keessatti warra aangoota Haramaa Yuunivarsiitiiti dhukkuba tasaa akkanuma qabamee dhufe bakka nuti jiru emerjensiidha Harmee hospitaala isaa wallaanamuu dhufe jala maatii dhufte Sister Khadijaa jaanii Haramaa Yuunivarsiitii jendarii irratti itti gaafatamtuudha isheedhaanii miidhaan ayyaantuun kun akka addunyaa ba'u godhame arrallee akka geenyu sababa nu ta'a waan ta'eef galatoonfachuun barbaade isaan lameenuu galatoomaa yennaan Harar keessatti waan addaa nama afaan kiyya dubbatu nama amantii kiyya dubbatu caalaa ijoollee sabaan Amaaraa kan amantiin kiristaanaa baay'ee dhamaa turan isii tana baraaruudhaaf eega miidiyaa irratti bee waan si ajaa'ibu bete kiristaana alada guyyaa dilbata achi dhaqanii akkuma nuti jimmata dheenutti naxalaa isaanii hunda godhatanii dhufan du'aayii godhaniif waan qaban kannanii fi biraa deeman tuttuu mastaawoqiyaa siraa fi waayillansaa jarri kun sagantaa adda addaatti illee qopheessee warra isii deeggaraa ture isaanillee naa galatoomanii ammatti namni hedduu nama ufachuus malanii garuu namootaan irraa tokko maan qaba obsaa Araboo jaanii obboleessa keenya Kaanaadaa jira Badruu Kamaal jaanii Ameerikaa USA jira akkasumatti Masnuu Daawudillee ni jirti obboleeyyan isii jala jiran hedduutu jira Hikmat jaanii jirti Hikmat Usmaan argaa namni dura goofan diibane akka mucaan tun deeggaramtu godhaa ture Hikmat yeroon isaa dhumeete ka'ee jira kanaaf isaan kana hundaa fi warrootaan maqaan tuqinillee galatoonfachuun barbaada Beeteleemii reef dubbadde sunillee isaantu sagalee taa ture isii fi urjii waan ta'eef hedduu aanaa galatoomanii mana keessa dhufanii irraa dhuganii irraa nyaatanii sosoon galatoonfannee yoo deemne namnillee nama jaja rabbillee namatti aara atillee hedduu naa galatoome hedduun isin galatoonfachuu barbaade isinillee ayyaantu atoo dhumarratti dhaamsati qabdu
sirraa dhageenya. Handhaamsa haa isaan addaatii miti. Akkuma inni jeetti uummatuma inni galatoonfata kanaanis galatoonfachuun barbaada. Isaan qofa osoo hin ta'in guutuu uummata Oromootii fi guutuu uummata Kiristaanaatis hunda isaanii osoo maqaan tuyne hunda isaanii galatoonfachuun barbaada. Ammallee na cinaa dhaabbachuun keessan akka adda murree ammallee akka nan dagannee ilaadhumatiyya. Ani uummata Oromootii fi uummata Kiristaanaa ilmaan kiyya isaan irratti hin sabree garaa muradhee garaa waa dhalee jechuun beektaan kanama sabrin akkasitti mootii fi jiruu tiyya tana rabbii gaditti isaan irratti hin sabree jechuudha. Akkasumatti isaan lachuu haanaa galatoomanii haanaa jiraatanii jechuu barbaadeeti. Keessaa akkuma inni tuqetti jandaraa Khadiyyaa isii sanis hedduu dirata akka galatoonfachuu barbaada akka dubartiititti. Bakka itti yaalamaa ture narsoota kiyyaas guututti akka jiranitti dooktar kiyyaas dooktar Gonfajoo isaas guututti bakka ati ilmuma namaatirraa waan namaan irraa hammeenye madhu hin qabu guutuu isaanii aanaa galatoomanii jechuu barbaada. Nama gaddisiisa. Mandheen faayilichaa faayidaan ala ta'eera. Bu'aan dadhabbiisaa faayilonni garuu caalaatti ammayyaa'anii fayyadamuufis ta'e qabatanii deemuuf mijataa ta'anii si'aa'ina ajaa'ibaan harka isaa seenaniiru. Itiyoo Teleekoom. Abbootiin qabeenyaa mana jireenyaa, koondominiyeemii, appaartimantootaa, shooruumii, manneen kuusaa giddugaleessaa fi gurguddaa hamilee fi jabina faayaaf miidhagina keessan kan ta'e isadha. Qorqorroo holotaa bareedinni magaalaa qaroomtee bu'urri dagaleen tattaaffii keessanii gubbaarraa olirraa qorqorroo olitti. Qorqorroo holotaa jalqaba qorqorroon zinkii oriijinaalatti dhoobama. Itti aansu gara kutaa keemikaal tiriitmentiitti darbee irraa jalaan dibama. Isa booda gara kutaa piriimiyeem kootingiitti ergu irraa jalaan waan ta'u tahee baha. Isa booda gara jalaan halluu adii gara gubbaatti halluu bu'uura fedhii keessaniitiin bareedee qorqorroo ol ta'ee baha. Kanaaf qorqorroon holotaa miidhagaa fi jabaa waa hunda dandamatu kan ta'e qorqorroon holotaa qorqorroodhaa oli. Warshaa qorqorroo holotaa. Egaa yeroo itti aanu immoo ayyaantuun fuulli kee haga tokko siif hojjetamee bareedina kee duriitti deebitee ilmaan kee waliin hariiroo gaarii qabaatte isaanis si baranii ilmaan kee irratti waaqni si haa jiraachisu milkaa'ii bakka deemtutti yaala kee hundumaa irratti milkii siif hawwina. Gaafa fayyitee deebitee immoo ilmaan kee wajjinis deebinee yeroo biraan interviyuu kan goonu taana bakka deemtutti egaa jiruu kee hundumatti milkii siif hawwina. Waaqni fayyaa kee dafee siif deebisu. Keessumaa gammadaa shoo taatan immoo lamaan keessan yeroo yaalaa qabdan kanarraa biizii taatan irraa dhuftanii sagantaa keenya irratti waan hormaattaniif galatoomaa isiniin jenna. Ulfaadha. Ulfaadha galatoomaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin hedduu nama gaddisiisuu fi gocha suukenneessaan addaa ayyaantuu irratti raawwate waliin ayyaantuu fi akkasumas eessuma ishee waliin guyyaa har'aa gammadaa shoo irratti taasifne kan har'aa kanuma fakkaata ture. Egaan akkuma duraan isiniif kaafne ayyaantuu namoonni gargaaruu barbaadan kamu lakkoofsa akkaawuntii isii kan eessuma isii Ahmadiin Abdurrahmaanii banamee jiru asirratti isiniif keenya akka gargaartan isiniin jecha lakkoofsa bilbilaallee isinii keenya bilbiltanii ayyaantuu akka jabeessitan haamilee akka itti hortanii fi bakka isin dhuftutti warri Minnesotaa jirtanis immoo gargaarsa olaanaa akka isin taasiftaniif dhaamsa keenya isinitti dhaammanna akka gammadaa shootti. Egaan sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaatu ture. Gammadaa shoo jaallatanii daawwachaa waan jirtaniif ulfaadhaa isiniif jenna. Torban ammoo keessumaa biroo qabannee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa isiniif seena. Nama torbanii nu haa taasisu gammadaa shoo karaa Risaa Miidiyaa yuutuubii keenyaan warri daawwachaa jirtan immoo yuutuubii keenya Risaa Miidiyaa subscribe, like, comment, share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Yaadaaf gaaffii sagantaa keenya irratti qabdan kamuu ammoo karaa lakkoofsa bilbila azala isinii keenyuun ammas irra deebi'uudhaan haloo nuun jechuu hin dagatinaa isiniin jenna. Nama torbanii nu haa taasisu nagaatti.